Irra deebiin harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo ispoortii galgala kanaaf qindeeffanne simbiraan geenya Anra Birraa Hirbaati odeeffannoo ispoortii biyya keessaa arganne nan eegala. Morokootti kan argamu gareen biyyaalessaa Itoophiyaa umurii 17 gadi waancaa Afrikaa irratti hirmaachuuf shaakala isaa cimsee itti fufeera. Gareen biyyaalessaa Itoophiyaa tapha jalqabaa waancaa Afrikaa gaggeessuuf guyyoota 2 qofatu saafa. Gareen kun qophii isaa cimsee yeroo itti fufee jirutti pireezidaantiin Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa obbo Isaayyaas Jira bakkichatti argamuun jajjabeessaa jiru. Leenjisaa Benjaamin Zimariin kan durfamu gareen biyyaalessaa Itoophiyaa umurii 17 gadi tapha jalqabaa kibxata dhufu Ijipti waliin kan taphatu ta'a. Dorgommiin walakkaa maaraatoonii marsaa 19ffaa Peepsii magaalaa Finfinnee adeemsifameera. Dorgommichaan gama shamarraniitiinis gama dhiirotaatiinis dabalata atleetonni buleeyyiin kan morkatan yoo ta'u koorniyaa lamaaniinuu atleetonni baankii daldala Itoophiyaa injifannoo golfataniiru. Atleetonni morkii kanarratti hirmaatan akkasumas leenjistoonni AMN Plus waliin turtii taasisaniin dorgommiin kun adeemsifamuun atleetota biyya keenyaaf carraa akka kennes ni himu. Pireezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa kilabni magaalaa Nageellee Arsii ga'umsa Pirimeer Liigii Itoophiyaa irratti agarsiisaa jiru caalmaatti akka itti fufuuf deeggarsa qarshii miliyoona 50 taasisaniiru. Pirimeer Liigii Itoophiyaa torbee 31ffaan Nageelleen kilabii magaalaa Dirree Dhaawaa injifachuun garaagarummaa qabxii dursaa liigichaa Buna Sidaamaa waliin qabus dhiphisuu danda'eera. Shaampiyoonaa Pirimeer Liigii Itoophiyaa ta'uuf morkii olaanaa taasisaa kan jiru kilabni Tulluu Dastaan durfamu Nageellee Arsiin magaalaa Dirree Dhaawaa goolii 3-2 injifachuun garaagarummaa qabxii Buna Sidaamaa waliin qabu gara 4tti dhiphiseera. Daawit Tafarraa Guutaa, Daawit Mallasee fi Kabbee Buzunaa ammoo gooliiwwan injifannoo Nageellee Arsii mirkaneessite lakkoofsisaniiru. Nageelleen injifachuu isaa hordofee qabxii isaa 51 gahuun sadarkaa isaa gara lammaffaatti ol siqseera. Kilabiin magaalaa Nageellee Arsii bara kana yeroo jalqabaaf gara Pirimeer Liigii Itoophiyaatti ol guddachuun dorgomaa cimaa naannoo Oromiyaa bakka bu'ees ta'eera. Pireezidaantiin naannichaa obbo Shimallis Abdiisaa kilabichi caalmaatti dorgomaa ta'ee Pirimeer Liigii biyyattii keessatti mo'ataa akka ta'uuf kilabicha haamileessuuf kan oolu qarshii miliyoona 50 deeggarsa taasisanii jiru. Gama biraan taphni Madan Itoophiyaa fi Baankii Daldala Itoophiyaa gidduutti gaggeeffame injifannoo Madan Itoophiyaa goolii 2-1 goolabameera. Liigicha Bunni Sidaamaa qabxiiwwan 54 walitti qabachuu yoo dursu Nageellee Arsiin 51 lammaffaarratti argama. West Ham United tapha Arsenaliin mo'ame irratti kubbaan vaariin jala haqame irratti oliyyannoo dhiyeessuufi. West Ham United tapha murteessaa Premier League England kaleessa Arsenal waliin taasisaniin saatii dabalataa irratti goolii Callum Wilson lakkoofsise vaariin jala haqame koree abbootii murtee PGMOf iyyachuuf akka ta'e qophaa'eera. Gooliin kun kan jala haqame Callum Wilson osoo hin lakkoofsisin dura Pabloon balleessaa raawwateera jedhame yoo ta'u kilabichi garuu ibsa dabalataa koree abbootii murtee England akka barbaaduu fi sagaleen abbaa murtee fi abbaa murtee VAR gidduu jiru akka gadi dhiifamu gaafachuu akka ta'e gabaafameera. Taphichi kilaboota lamaan gidduutti kaayyoowwan lamaaf kan dorgomame yoo ta'u Arsenal taphichaan goolii 1-2 injifachuun isaa carraa shaampiyoonummaa bara kana caalaatti akka ifu yoo taasisu West Ham gama isaatiin turtii liigicha keessa turu akka jalaa dukkanaa'uuf sababa ta'eera. Liverpool siidaa yaadannoo taphataasaa duraanii Diaago Jootaaf akka dhaabu ifoomseera. Kilabichi taphataasaa kana balaa konkolaataan erga lubbuusaa darbee ji'oota booddee siidaa yaadannoo isteediyeemii isaa fuulduratti akka dhaabuuf ifa taasiseera. Siidaan dhaabbatu kun mootoo Forever 20 jedhuun kan dhaabamu yoo ta'u kan ibse kilabichi Diaago Jootaa malee obboleessa isaa waliin lubbuun darbes akka yaaddatus ibsameera. Kilabni Liverpool mindaa Diaago Jootaa waggaa 2 maatiif akka kaffaluu fi lakkoofsa 20 inni uffatee taphatu deebi'ee eenyumtiyyuu akka hin uffanne beeksisee ture. Amma ammoo siidaan isaa Anfielditti akka dhaabatuuf murtoorra gahaniiru. Taphataan sarara gidduu Barcelona Gavin Argentinaan ammas waancaa addunyaa bara 2026 irra deebiin injifachuuf tilmaama jalqabaa akka kennuuf dubbateera. Gavin Argentinaan waancaa addunyaa bara 2022 akka injifate ibsuun ammas taanaan bara kana injifachuuf humna akka qabdus himeera. Meesii malee taphattoonni waancaa addunyaa bara 2022 irratti hirmaatan hedduun isaanii gareewwan gurguddoo Awurooppaa keessa jiraniif akka taphatan kan dubbate Gavin yeroo kamiyyuu caalaa gareen Argentinaa tokkummaa cimaa akka qabanis ibseera. Waancaan addunyaa eegaluuf guyyoonni qubaan lakkaawwaman qofti hafaniiru.
odeeffannoon ispoortii galgala kanaaf qindeeffanne kanuma fakkaatu halkan gaarii qabaadha. Messi.